ሰማሽ ነው እዛ ቤት እናትሽ ተበዳ ነገርኩሽ ሸርሙጣነሽ እሺ አስጠይቁኝ ኑ አስጠይቁኝ ሸርሙጣነሽ ምንድነው አይታየም lubbu mucayyoo kana balleessuudhaaf shira baay'eetu xaxamaati jiram wanti yaa Salamoon yoo amma lubbuu ishiitiif hin qaqqabne gaafa lubbuun ishii darbe akkuma moodel Qananii Addunyaa sababa abaluu duutee akkas duutee kanaaf duute jennee quba gamasitti qaburra osoo namni lubbuun jiru lubbuu namaa baraaruun baay'ee barbaachisaadha wanti yaa Salamoon akka lubbuun ishii darbuuf shira baay'eetu xaxamaati jiram yaalii baay'eet irratti godhamaati jiram isheenis gadi baatem imimmaan garaa nama nyaatuuf imimmaan ishii ilaalanii imimmaan qabachuu hanga nama dadhabsiisutti dadhabeeraam naagameeraam jettee gadi baatem boochee imimmaan ishii dhangalaasaati jirti egaa wanti yaa Salamoon maaltu ishii mudatee jechuun keessan hin oolum shira maaliit immoo duuba jira jechuun keessan hin oolum shiraa fi icciitii dhoksaadhaan wanti yaa Salamoon balleessuudhaaf dalagamaa jiru isin biraan gahuudhaaf deemna qubee miidiyaa subscribe like gocham hanga dhumaatti qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenya yeroo maraati wanti yaa Salamoon namni baay'een keessa ni beektu jedhee tana manam mucayyoon kun mucayyoo umurii waggaa 14tti daa'ima godhattedha wanti yaa Salamoon umurii kanatti wanta namni hin argine meeqa argiteetti tarii namoonni baay'een wanti yaa ishii har'aa kana beeku la ta'a tarii namoonni baay'een wanti yaa ishii har'a beekamte social media irratti abbaan arge waan arge jedheeni jechoota aamilee nama cabsaniin aamilee ishii cabsuudhaaf yaalanii akka ishii lubbuu ishii balleessituuf aggaammii irratti godhan kana osoo hin taane duumni ishii haala xaxamaa fi rakkoowwan ulfaata shamarree dabarsitee as geessedha intalli kun umurii ishii waggaa 14tti mucaa godhatte egaa umurii waggaa 14tti dahuun hangam akka ulfaataa ta'e namni martinuu hin beekam ijoollee waggaa 14 jechuun ijoollee jabbilee eegduu jechuudha egaa wanti yaa Salamoon waan ishiin kaleessa dabarsiteef bu'aa bayii jireenya ishiin keessa dabarsiteen arrabsamaati jirti intalli kun umurii ishii waggaa 14 dirqisiifamte akka ulfooftu taate mucaa kana deesse mucaa kanas baattee umurii ishii daa'imummaadhaan mucaa waliin hireen ishii karaarra jiraachuudha ture akkuma hundi keenya beennu wanti yaa Salamoon sabab sallammii biyya kanaatu waan qabuudhaan gargaare mucayyoo kana karaarra kaase gara manaatti galche mucaa ishii akka guddifattu taasise egaa yeroo sanattis ishiin boochee mankaraarte seenaa ishii mara akkaataatti mucaa kana godhatte gaafa dubbattu namni martinuu gaddee waliin boohe ishii gargaare qarshiishis walitti qabaniif angashiin waggaa 18 guututti birriin ishii akka baankiitti kuufamuuf taasisaniitu ture sanaanis wal qabate wanti yaa Salamoon gaafa umuriin ishii ga'u mucaa kiyya guddifachuun barbaada qarshii uummanni kiyya naa buuse immoo naa kennaa jettee qarshii ishii fudhattee turte egaa yeroo dhumsanaa kaasee duulli kan ishii irratti jalqabe qarshiin kan walitti qabameef akka itti fayyadamtuudhaaf ture garuu yeroo sanattis namoonni tokko tokko dhimma qarshii sanaan mucayyoo kana qeeqaa fi haamilee buusaati ture garuu yeroo sanatti mucayyoon kun jabaattee mudhii ishii hidhatte beekamtii social media irraa argattes itti fayyadamte mucaa ishii guddisuu itti fufte wanti yaa Salamoon miidiyaa hawaasaa irratti dhiibbaa garaagaraa uumuudhaan kan beekamtu haa ta'uti garuu sabab sallammii mara osoo hin qoodiin huccuu sabab sallammii mara uffachaa akkasumas immoo hanga sabummaan ishiiyyuu wallaalamutti mucayyoo jiraattudha tarii kun dhiibbaa irratti fideera ta'uu mala namni tokko sabab sallammii barbaade biratti yoo jaalatameyyuu eenyummaa isaa bakka ganama ga'een qabachuu qabaata sana ta'uu baannaan kophaatti hafta wanti yaa Salamoonis wanti har'a mudate kanadha wanti yaa Salamoon mucaa salaalee mucaa Oromooti garuu erga gargaarsa sana argatte gara miidiyaatti as baate baay'inaan waa'ee oromummaa ishii yeroo dubbattu hin mul'atu sababiin isaa uummata Itoophiyaa guutuun na gargaare waan ta'eef jettee waan yaadduuf ta'uu mala tarii immoo waan daa'imummaa qabduuf waan bilchina hin qabneef ta'uu mala
gargaarsi uummanni Itoophiyaa godheef akkuma jirutti ta'e osoo Oromummaa ishiitiin boonte ijoollee Oromoo wajjin hojjette wanti har'a ishee mudate kun ishee mudatu. Akkuma beekamu mucayyoon kun ijoollota garaagaraa afaan biraatiin dalagan waliin dalagdi. Beeksisa garaagaraas ishii waliin hojjetu. Intalli rakkoo danuu baattattee obsitee har'a geesse kun mucaa ishii guddifachaa bu'aa bahii hedduu keessa darbaa har'a geessetti. Egaa waan kaleessa dabarsiteerraas barachuu qabdi. Haa ta'uti garuu mucayyoon kun mucaadhuma xiqqoo kanas baatte gidduutti akka heerumuu wayii taateetu turte. Yeroo muraasaan booda gurbaa kana wajjin akka waliin jiraachuu wayii ta'anii boodarra garuu immoo sababii amantaadhaaf adda baanis jedhaniitu turani. Sanaan dura garuu amantaan keenya walitti nun buusu jechuudhaan miidiyaa irratti gadi bahanii dubbataniitu jiru. Egaa mucayyoon kun boolla 9 seentee kan baatu sababii daa'imummaa fi wallaalummaa ishiiti. Egaa arrabsoon cabsoon gidduu kana ishirratti raawwatame immoo dhugaa dubbachuuf ishii qofa osoo hin taane nama sana dhaga'eefiyyuu mataa ol lama hin qabachiisu ture. Mucayyoon kun jabina ishiitiif waan obsaa jirtudha malee osoo nama kaanii waanuma ka'ee of ajjeesu fakkaata. Egaa mucayyoo kana akka ishiin of balleessitu akka ishiin lubbuu ishii galaafattuuf yaalii hedduu irratti gochaa jiru. Kunis maalirraa maddee jechuun keessan hin oolu. Gariin immoo sabaanis kan wal qabsiisan hin jiru. Tarii abbaan kana godhu sabaanis wal qabsiisuu danda'a. Akka kiyyatti garuu waan mucayyoon kun jabaattee mataa ol qabattee mul'atteef warri immoo jabina namaa guddachuu namaa hin barbaanne badii namaa barbaadu inaaffaadhaan mucayyoo kana yeroo yeroodhaan itti deebi'anii haamilee buusuudhaaf yaalu. Mucaan kunis waan daa'imummaa qabduuf yoo namni waan hamaa jedheen gadi baateetu boochi. Isa miilanaa kana garuu waan dadhabdee waan gameef tarkaanfii ofirratti fudhachuudhaaf viidiyoo kana dalagde fakkaata. Dhimma viidiyoo kanas namoonni arganii hin callisne hedduu sagalee ta'aniifiru. Warra gochaa kana isheerratti raawwates namoonni balaaleffataniiru. Gara fuulduraattis mucayyoo kana namoonni itti dhiyaatan gorsanii yoo gar tokkotti hin deebisne gara fuulduraatti illee balaa cimaatu ishee mudachuudhaaf deema. Gaafa mucayyoon kun waa taate gaafa rakkatte immoo gamaa gamasitti quba qaburra mucaa kana har'a gorsanii gara sirriitti deebisuun baay'ee barbaachisaa fi tarkaanfii yeroo isaa eeggate natti fakkaata. Nama beekumsa hin qabne beekaan gorsuun baay'ee barbaachisaadha. Nama daa'imummaa qabu namni umuriidhaan caalu gorsuun waanuma jiru waan ta'eef mucayyoo kana gorsa. Keessattuu gara saba isheetti deebitee akka jiraattu gochuun barbaachisaadha. Tarii sabni kun maal godhee fi maal godhaafi jechuu dandeessu. Nyaadhu gara fira keetti gara galii liqimsiin mammaaska Oromootiin. Kanaaf gara eenyummaa ishii gara Oromummaa ishii gara Oromootti deebite. Akkuma duriitti hojii ishii hojjetachuu qabdi. Gaafa rakkoo namni birmatuuf namni qaqqabuuf maatuma ishiin irraa dhalatte dhiiguma ishii ijoollee Oromoo kana waan ta'eef kunoo har'a alagaan rakkoo ishiin kaleessa dabarsite rakkoo ishiin kaleessa miidiyaa irratti himatteen har'a haamilee ishii cabsuudhaaf yaadaatti jira. Jechuma afaan ishii bayeetiin har'a kunoo ishii arrabsanii boochisaati jiru. Wantoota isaan jedhan ani irra deebi'uu hin barbaadu. Waan qaanfachiisaa fi salphachiisaadha. Addaggeen safuu hin beekne waanuma barbaadde namaan jetti. Jechoota namaaf hin malle mucaa daa'ima kanaa miti nama jabaafuu hin jedhamneen jedhaniiru. Dhugumattuu mucaan kun har'a nama guddoo taatus umuriin ishii dhugaa dubbachuudhaaf daa'imadha. Egaa mucayyoo kanatti aggaammii jabaatu godhamaati jira. Gariin garshii dhaabbatam gariin immoo irratti duulaati jira. Kanaaf mucayyoo kana abaraarruun namoonni itti dhiyoo jirtan immoo gorsaatii lubbuu ishii irratti akka tarkaanfii hin fudhanne jechi namaa homaa nama hin godhu. Yaa irranaa irrumatti kootii bitii haa jedhanii jechi namaa maal nama gootii miti jedhem weellisaa Taaddalaa Gammachuu jettuun inuma jettiin kaayyoo ofii ilaalanii gara fuulduraatti deemuun barbaachisaadha. Keessattuu ijoolleen keenya beekamtii qabdan wanti yaa Salamoon bira dhaabbadhaatti lubbuu ishee baraaram. Egaa aadaa godhatamee haa ta'uuti gaafuma lubbuun namaa darbe qofa waatuu fi nama bu'uu baranneerra kana dhiisnee jiraatti wal qaqqabuu qabnaan dhaamsa kiyya ishee jabduudha.
Egaa dubbiin waantiyyaa Salamoon irratti ka'ee arrabsan inni miilanaa kun daawwannaashin gara kibbaa kana deemteedhaan wal qabate qarshii gaafatte 200,000 naa kaffalaa jettee yaada jedhu bu'uura godhatanii mucayyoo kana cabsuudhaaf yaalaatii jiru. Gama biraatiinis immoo sabaaf sallammii birattis immoo akka jibbamtu seenaan ishee seenaa xurii akka ta'us waan baay'ee yaalaa turaniiru ammas yaalaati jiru. Kanaaf mucaa kana bira dhaabbadhaa isiniin jechuun barbaada. Qophii keenya guyyaa irraa dhimma waantiyyaa Salamoon irratti xiyyeeffate kan hangamaa ture. Namoonni immoo qubee miidiyaadhaaf haaraa taatan qubee miidiyaa subscribe like gochuu hin dagatina. Yaada keessan immoo koomentii jalatti nuu qoodaan affeerraa keenya yeroo maraati. Qophii biraatiin hanga walitti deebinutti horaa bulaa deebanaa.